Ahli shirki wal ilhaad kan jedhamu qarama. بسم الله الرحمن الرحيم. Marhaban. علاقة توحيد الألوهية بتوحيد الربوبية. Wal aks. والعكس. Toohinni uluhiyyaatii fi toohinni rabbii tokko walitti rarra'u wal gadhiisuu dhaba. Toohinni rububiyyaatii fi ka uluhiyyaadhaa jechuudha. Namni rabbummaa rabbiitti amane gabbaruudhaas hin dhabu. Isa gabbarraan rabbummaa isaattis amanuun arkame. Kanaafuu toohinni uluhiyyaa, toohinni ibaadaatii fi toohinni rabbummaa rabbii wal gad hin dhiisanii, wal hin dhabanii, wal seenan jechu. Haaya. والعكس. Wal aksiin kajee bar toohinni rabbiitii fi ka uluhiyyaa wal hin dhaban, toohinni uluhiyyaa rububiyyaa wal hin dhaban, wal dhabuu hin danda'an. Yoo rabbi dhugaan gabbarte rabbummaatti amanteeti ka. Isaan samii dachii uumee oggutti amante nama sun numa gabbartan maas ka. وعلاقة أحد النوعين بالآخر. Tokkoon toohida lamaanii haan itti rarra'uun. أن توحيد الربوبية. Toohidni rabbummaa rabbi. مستلزم لتوحيد الإلهية. Qabataanaa toohida uluhiyyaa ni qabata jechuun la. بمعنى. Rabbummaa rabbii dhugoomsinaan gabbaramuun isaatis niis numa gabbarta jechuudha. Namni immoo dhugoomse toohida rububiyyummaa rabbiitiitu humayyuu uume namni dhugoomse mustalzimun li toohida ilaahiyyaa toohida gabbaramuu rabbiitis numa of keessaa qaba. Bima'ana. بمعنى أن الإقرار بتوحيد الربوبية. Toohida rabbummaa rabbii firra fuutee qeebaluun. يوجب الإقرار بتوحيد الإلهية. Toohida uluhiyyaadhaatis qeebaluudha namaa hanna. والقيام به. Isaan dhaabbatuudha namaa hanna. فمن عرف. فمن عرف الله فمن عرف namni bare. أن الله ربه وخالقه. Rabbiin rabbii kiyya kan na uume isaan na uume namni beeke. ومدبر أموره. Amrii kiyya kan dangaanaa taliyyu rabbumaa kan beeke. وجب عليه أن يعبده. وحده kophaa gabbaruun isarra dirqama. لا شريك له. Halammaffaan qabne qaayidaarra rabbiin na uumee beeynaan, rabbiin na taliyyaa beeynaan, rabbiin na razaqaa beeynaan akkaataan sunuuhuu rabbi gabbaruu dirqama sirra godha jechuudha. Aya. وتوحيد الألوهية. Toohinni ibaadaa. متضمن لتوحيد الربوبية. Toohida rabbummaa rabbiif keessaa qabaa jechuudha. Takka rabbii kee gabbarraan rabbiin na uumee beeyteewu jechuudha. بمعنى. بمعنى أن توحيد الربوبية. Ammallee dalagaa rabbiitiin rabbi tokkoomsuun. يدخل. Ni seena. ضمن توحيد الألوهية. Keessa toohida gaatola ibaadaadhaan ni seena jechuudha. فمن عبد الله وحده. Namni kophaa rabbii isaa gabbare. ولم يشرك به شيئا. Hawaa takka illee cinaan gabbarinii rabbuma bichaa gabbare. فلا بد. Durummaan qabu. أن يكون قد اعتقد. Kan yaade ta'uurra. أنه هو ربه وخالقه. Rabbii isaa ta'uu keessa uume ta'uudha. Namni rabbi kophaa gabbarraan ka waa takka cinaan qabne rabbi gabbarraan yaanni isaa kan na uume rabbii jechuudha jechuu beeke jechuudha. كما قال. كما قال إبراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام. Ibraahim jaalallee rabbii ta'ee huwa akka jee. أفرأيتم ما كنتم تعبدون. Warreen isaaniitiin jee, warreen isaanii sanama gabbaranii. أفرأيتم ما كنتم تعبدون. Waan isin gabbartan kana mee odeessaa jeen. أنتم وآباؤكم الأقدمون. Isinii fi manguddoon teessan ta durka. Isinii fi warreen keessan jechuun. Isinii fi manguddoon teessan tan dur waan gabbartan kana mee naa odeessa. فإنهم عدو لي. Wanni isin gabbartanii gabbartan kun naa babaaraa garaa kiyya. إلا رب العالمين. Mootii addunyaa yoo taate malee. Ila warra isaanii kan mukaanagaa gabbaru, ka sanama gabbaru, ka qabrii qubbii gabbaru kanaani jaa. Wanni isinii fi manguddoon teessan tan dur geebartan tuni na aba kiyya baaraa gaaraa kiyya naaf isaan wal ta'oomi. Mootii addunyaa aakhiraa malee jeen. الذي خلقني. Kan na uume jeen. فهو يهدين. Isaan na qajeelchaa. Rabbumaa qajeelloo sarkaa qabaa. Uumaas rabbumaa harkaa qaba jechuu. Haya. والذي هو يطعمني ويسقين. Walladhii rabbii ammaa sobbeelaahu na nyaachisu malee aduwwii kiyya. Wayasqiinii dheebodhu kan obaasu malee jaan. Rabbiin kiyya kan beelaa'u beela na baasu, kan dheebodhu dheebuu na baasu suni. وإذا مرضت فهو يشفين. Wa idhaa maridtuu nogguun fayyaa dhabe ammaas kan na fayyisu isaan na fayyisa. والذي يميتني ثم يحيين. Kan ammaas hogguu ajalli kiyya ga'e na ajjeesee eegasii aakhiran na kaasu. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي. والذي ربin sunu أطمع kanin kajeelu badii balleessaa kiyya dhiifama naa godhuu guyyaa qiyaamaa. Isa malee waan biraan beeku hin gabbaru, hin geebaru, hin yaammadhu jechuudha. والربوبية والألوهية. والربوبية والألوهية jechuudha. Dalagaa rabbiitiin rabbi tokkoomsuun, dalagaa gabrootaatiin rabbi tokkoomsuun jechuudha. Dalagaa rabbiitiin rabbi tokkoomsuun uumaa duniyaa akhiraa rabbi wajji kan uume hin jiru. Kan wajji taliyyu hin jiru jechuudha. Dalagaa gabrootaatiin rabbi tokkoomsuun rabbi malee kan sagadaniif, kan sadaqaa baasan, kan sodaatan, kan dirmachuurra barbaadan, kan gargaarsarra barbaadan hin jiru jechuudha. تارة يذكران معا. Gaaf gaaf ammoo tooyinni rububiyyaa uluhiyyaa wajji dubbataman. فيفترقان في المعنى. Maanatti immoo adda taalaal bakka takka yoo dubbatamaniis maanaan isaanii adda. Dalagaa rabbiitiin rabbi kophaa baasu, dalagaa gabrootaatiin rabbi kophaa baasu waan waani. ويكون أحدهما قسيما للآخر. ويكون أحدهما tokkoon tooyida rububiyyaa fi uluhiyyaa hunni ta'a قسيما للآخر kaaniif noo'ii biraa ta'a. كما قال في قوله تعالى. Akka rabbiinuu jeeqee je'eehu jecha isaa keessatti. قل أعوذ برب الناس. قل جي يا محمد أعوذ نين ولمان تيفما أي ألتجئ وأعتصم برب الناس isa biyya uumeenin eewalamee tiifama. ملك الناس. Isa mootii biyyaa taheenin eewalamee tiifama. إله الناس. Isa gabbaramaa namaa taheenin eewalamee tiifama. Ala. خالقان gaa tawhida rububiyya. ملك الناس beeka ammoo ملك الناس tawhida rububiyya. إله الناس tawhida uluhiyya laal kunoo. Kana amma warri fahamaan isaanii rabbiin jijjiire ka jedhan Qur'aan Nabi Muhammadiin takkaa toohinni sadii hin jenne, sahaabaan hin jenne, ulamaadhaatiitu je'e eessarraa fuudhanii ja'anii jedhan. Bakkattiin irraa fuudhan kun قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس mafaadha laal. Faatihuma fa'arraa hilaan. Toohinni yoo hedduu tahees abbaan toohidaa tokkuma ta'a. Rabbanna kan nama uume mootiin biyyaa gabbaramaan biyyaa tokkuma laal. Ammoo wanni inni wasafamu waa sadii ilaal. Ka biyya uume ta'uu, mootii biyyaa ta'uu, gabbaramaa biyyaa ta'uu laal. Aya. فيكون معنى الرب. فيكون eegasuun ta'a maanaan rabbi jechuu. هو المالك المتصرف في الخلق. هو المالك mootii biyya keessatti akka fedhii isaa dalagu jechuu. ويكون معنى الإله. Maanaan ilaahaa ni ta'a. أنه المعبود بحق. Haqaan gabbaramaadha ta'a. المستحق للعبادة وحده. Kophaa isaa gabbaramuu haaqa godhatu ta'a. وتارة يذكر أحدهما مفردا عن الآخر. Gaaf gaaf ammoo toohidul rububiyyaa uluhiyyaan kun addaa dubbatamanii kaan irraa kophaa ba'ee. فيجتمعان في المعنى. Maana tokkuma ta'a. Inni biyya uume gabbaramaa ta'uun laabudda. Inni gabbaramaa ta'e ka biyya uume ta'uun laabudda minhu. Aya. كما في قول الملكين. Akka jecha maleekaa lamaaniititti jiru. للميت في القبر. Meeytaadhaan gajan qabrii keessatti. من ربك؟ Rabbiin kee maali janiin. ومعناه Ma'anaan isaa من إلهك وخالقك. Eenyu geebartee gabbartaa, eentu si uume jechuudha. Lachuu ifuma keessaa qaba. وكما في قوله تعالى Jecha Rabbii keessa jira ammaas. الذين أخرجوا من ديارهم Alaa manneen isaanii irraa kan baafaman. بغير حق Bilaashin kan yaafaman. إلا أن يقولوا ربنا الله. Alladhiina ukhrijuu, warreen baafaman sun alaa manneen isaanii irraa ka godaanfamame. Bighayri haqqin, bilaashumatti, illaa an yaquuluu jechuu malee, rabbuna Allahu jechuun sun laa kan uume Rabbi, ka gabbarruus Rabbi jechuu. وقوله تعالى Amma jecha Rabbi. قل أغير الله أبغي ربا. قل yaa Muhammadoo, aghayra Allaahi, nama Rabbin tahiniin, abghii rabban, rabbummaa isinii barbaada? Abadan, namni Rabbin tahin Rabbi dhamaan ta'u. وقوله آية. إن الذين قالوا ربنا الله. إن الذين قالوا، warri je'e Rabbin keenya Allaha, kan nu uume ka gabbarru. ثم استقاموا. ثم استقاموا، ka diriire, بلزوم منهاج الشرع jechuudha. Karaa shari'aa qabatanii kan dawwame jannataa jiraaf kajeela. فالربوبية في هذه الآيات Rabbummaan amma aayaata شواذ من الخليقة. Waa xiqqoo takka malee, uumaarraa waa xiqqoo takka malee namni dide hin jiru. أنكروه في الظاهر فقط. Zaahiruma bichaadhaani didan, ka keeysaanuu beekanii afaanumaan didan, akka Fir'auna afaan. والإقرار به وحده. Kophaan isaa eegdan gaa, toohida rububiyyaa kophaa beekuun, kophaa firra fuudhuun لا يكفي. لا يكفي, islaaminaaf hin gahu, imaanaaf hin gahu. فقد أقر به إبليس. Toohida rububiyyummaa ka uumaa kana Ibliisuu qeebalee jira. قال رب بما أغويتني. Kunoo Ibliisiin akka je, yaa Rabbi, waan ati na jallifteefu ummata Aadam ani numaan jallise je. Waani na jallifteefu, waani ati na jallifteefu ilmaan Aadamanis jallisuuf hin taa'aya. Ibliisuu rabbummaa ni beekaa, rabbummaan amantii namannaytu. وأقر به المشركون. Kaafirri Makkaatillee ammoo jee jaan. الذين بعث فيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kan nabiin keessatti ergame jaan. كما دلت على ذلك الآيات البينات. Akka mushrikninuu toohida rububiyyummaa qeebalanii kana akka ayaanni hedduun irra nama qajeelchitu, كما قال كما تعالى. قال تعالى. Rabbi kaju. ولئن سألتهم من خلقهم. Kaafiroowwan mushrika kana yoo gaafatte, eentu isin uume yoo jetteen, ليقولن الله. Allahaan nu uume huma jaalla. فمن أقر بتوحيد الربوبية فقط. Toohida rabbummaa malee toohida uluhiyyaa han didee kan rububiyyaa qe'ee malee. لم يكن مسلما. Islaaman taane. ولم يحرم دمه. Damuu, dhiigna isaa dhangalaasuun haraam hin taane. ولا ماله. Horii isaa saamuun haraam hin taane mushrika kaayi. حتى يقر بتوحيد الألوهية. Toohida ibaadaadhaa hamma iqraareetti dalagutti. فلا يعبد إلا الله. Rabbi malee hamma gabbaruu dhiisu, kan Rabbi malee kan hin gabbarre jechuudha. Toohida uluhiyyaa qeebaluudhaani amantii seenan malee toohida rububiyyaan amantiin seenanii haya. وبهذا يتبين Kanaani addaataa bar. بطلان ما يزعمه علماء الكلام. Buxulaanuun baaxil ta'uun wanni isa ji'u, isa kijibaan ji'u, ulamaa warra kalaama, ulamaa warra immoo mantiqaafaan. والصوفية. Ulamaan suufiidhaa wanni jaan. من أن التوحيد المطلوب من العباد. Toohinni Rabbiin gabroota irraa barbaadu, toohinni nurraa barbaadamu jaan. هو الإقرار بأن الله هو الخالق المدبر. هو الإقرار firra fuudhu رب العالمين kan uume hawaataliyyuu jechuma jaan. ومن أقر بذلك. Toohida rububiyyaa namni qeebale. صار عندهم مسلما. Suufootaa fi ammoo warra magaa mantiqaa bira ta'an muslima ta'an. ولهذا يعرفون التوحيد في الكتب. Kanaafuu jari lamaan, suufiyyoonninii fi warri mantiqaa kun immoo, arrafan jechuun haddadan toohida kitaaba isaanii keessatti. التي ألفوها في العقائد. Kitaaba isaanii ka aqiidaa amantii keessa kaayan keessatti ni arrafan. بما ينطبق على توحيد الربوبية فقط. Waanuma tawhiida rububiyyaan gaxxamuuni addadan jechuu wasanan. حيث يقولون مثلا. حيث يقولون ni jaan suufiyyoota warri kalaamaa kun. التوحيد هو الإقرار بوجود الله. Rabbiin ni jiraa iqraaruma maali jaan. وأنه الخالق الرازق. Isaan naga humayyuu uume isaan humayyuu dhiyaansuma malee isa gabbaruun maali jaan. ثم يوردون. Ni fidan. أدلة توحيد الربوبية. Daliila tawhiida rabbummaa rabbii fidanii achuma sii gaya. سبحان الله. Hayyee kun akkasila.